namni yoo barate malee hin guddatu. Namni yoo barate malee jijjiiramas fiduu hin danda'u. Namni yoo barate malee fuulduraaf ooyiruu isaatillee qotuu hin danda'u. Barnoonni waa hedduudhaaf murteessaadha. Namni hin baratin mana isaa bulchuu hin danda'u. Maatii isaatii wajjin walii galuu hin danda'u. Yaadni isaatillee yaada gabaabaadha. Yaada mo'ataa ta'ee namaa wajjin wal dura dhaabbatee dubbatee amansiisuu irratti, dubbatee amanuu irratti, dubbatee waa hubachuu irratti waachuudhaaf. Paartiin badhaadhinaatii fi mootummaan isaa hoogganamu iddoon waa hunda dura barumsa dursa. Manneen barumsaa haaskuulii 100 Oromiyaa keessatti bara tokko keessatti akka ijaaramu xiyyeeffannaa guddaatti kennee mootummaan keenya hojjechaa jira. Kunis kaayyoon keenya Oromoon barumsaan deemuu danda'u ture jiraata. Barachuu qofaa miti, barattee dorgomaa ta'u ture jiraata. Dorgomaa ta'uu qofaa miti, barattee nama teekinooloojiitti fayyadamu ta'u ture jiraata. Kaayyoon guddaan keenya kana. Har'a barataan nuti asitti oomishaa jirru kun barataa waa baratee kitaabarraa waa dubbisee galu qofa osoo hin taane barataa kalaqa sammuutiin waa uumaa kan deemu ta'uu danda'u ture jiraata jechuudha. Boru tiraaktara nama uumu, boru inkubeetara nama uumu, boru xayyaara nama uumu, boru diroonii nama uumu. Yeroo teekinooloojii waan ta'eef teekinooloojii wajjin walii hidhamee barataan keenya kun karaa guutuudhaan sammuu isaa gabbifachaa akka danda'u taasisuudhaaf carraa guddaa qabdanii jechuudha. Watichiin egaa seenaa kanarraa maal baratte ya barata. Seenaa hojjette rakkaayi siidaa du'aa seenaa kana keessaa beekamtuu sii galee akkuma Dooktar Duwwamilee horadhu norannaa amillee barnoota qarqara dhaabbannee kee firoomfadhu daftarii. Beekumsarra darbanii nama akka kee uumuudhaaf ilmi namaa deemeera. Lubbuun keessaa dhibullee bifa fakkeettiidhaan roobootii hojjeteera. Maal kana duwwaa daree diigee gattamaa jiru faranjiin sammuu namaa. Kana duwwaa daree diigee gattamaa jiru faranjiin sammuu namaa. Diigdee gattamuu mini fiiziksii hojjechuuf sammuun si beekama. Operaashiniin natti saawwi isaanii kunoo biyya Aljeeriyaati. Beekaan akka sawwamu barsiifamee aba'u kunoo naaf si gidduuti. Beegal manga'u utuman kanaa sa'uu meegaa fiisi gaafadha. Barsiisaa daree keerraa qormaata meeqa qabda. Gara kutaattaa nutti hin darbite bonkufte kumni 214 duruu nu bira gutte. Gabaasa hojii keetii akkamitti ibsite karoora bara dhufu. Biiroo sammuu keef galti gabaasaaf karoora kee misooma barnootaatiif dadammaski lammii kee misooma barnootaatiif dadammaski lammii kee. Nama ta'uusaaf kabajaa guutuu qaba. Hojii isaa wajjin immoo sirriitti kabajama. Kabajaan nu watiinaa barsiisota keenyallee qabxiidhaaf cinqaan jirru manatti wajjin gallee dhugaa jiru sitti muu yuunivarsiitii tuudhatte ol jettee ilaallaa nu duruu shaantaa kee wajjin galte. Waajjira sammuu keetii ammaa naasofsiifadhu. Waajjira sammuu keetii ammaa naasofsiifadhu. Hubadhu nan baradha jedhii amansiifadhu. Waajjira sammuu keetii wajjin walii gallaani wanti tokko sinni bu'u hin dhugda akka bishaanii. Egaa meeyya barata kan akkasiin qabadhu. Ji'oota lamaan kennaaf nagaa siddaa ammadhu. Baatii 2 gidduutti tarii na irraanfattu. Deebinee wal agarraa amata waggaan dhuftu. Kanarra yoon dubbadhe garaa koon na raafama. Isinirra dheeressee naangootanii dhiifama. Barataa barsiisaa koo oolaa bulaa nagaatti bilbilaa wal yaadannaa amma wal agarruutti waan na dhaggeeffataniif baay'ee. Furtuu guddina bu'uura jijjiiramaa barnoota. Doofummaa mancaasee lammiilee kan qabu barnoota. Beekumsa sammuutiin kan biyya ijaaru barnoota. Qaroomaan jiraatu barnoota. Madda beekumsaati barnoota. Barnoonni hundumaaf barnoota. Ibsaa jireenyaati barnoota. Lammiin barnoota qarame biyya ijaara barnoota cimaa. Filannoon cimaan barnoota. Qaroomsa jaadamuusisa. Imaana gootota kaleessa. Barnoota qulqulluu.
falmachuu lammii koo cimaa baradhaa jedhanii kan Muhammadaaru barata barsiisa. Qorannoo kaliibu rakkina hawaasaa. Beekumsaan ijaare kan lammii jijjiiru. Barnoota qulqulluu yaa barsiisa boca keenibsa lammii fi biyyi kee hundarraa guddaadha biyyaa fi manaan kee bu'aadhanii madaalii dhamaatii dabda kee yaa barata yeroo kee qusadhuu ittiin fayyadamii. Si obbaa beekumsaan jibii baradhu qoradhu tajaajili lammii. Doofummaa mancaasee lammiilee kan qaruu barnoota beekumsa sammuutii. Biyya ijaaru barnoota qaroomaan jiraachuuf barnoota madda beekumsaati barnoota barnoonni hundumaaf barnoota ibsa jireenyaati barnoota. Barnoota tiichimsaa ijoollee tumsaa jabeessaa hirmaanna lammii biyyaa fi addunyaa tolu barnoota qulqulluu ijaarra. Uumama dacheerraa sirnaan qoratanii kan dhuunkumaachanii kalaqa isaanii. Kan of waamsisanii addunyaa gubbaatti. Icciitiin milkaa'u bu'aa barnootaati. Icciitiin milkaa'u bu'aa barnootaati. Yaa barsiisa beekumsa arjoomtee kan qartu sammuu. Bu'aan barataadha siinii kan ibsamu. Gumaachi kee yoomillee hin dagatamu. Yaa barata abbaan biyyaa boruu dirqama qabda. Biyyaa fi addunyaa jijjiiruuf barata gumaacha guddaatu boruu seeggata. Gumaacha guddaatu boruu seeggata. Baradhaa. Furtuu guddinaa bu'uura jijjiiramaa barnoota. Doofummaa mancaasee lammiilee kan qabu barnoota beekumsa sammuutiin kan biyya ijaaru barnoota. Barnoota madda beekumsaati barnoota barnoonni hundumaaf barnoota ibsa jireenyaati barnoota. Lammii
Sanyiin barnootaan qarame biyya ijaara barnoota cimaa. Filannoon cimaan barnoota karoomse jaadamuusisa imaana gootota kaleessa barnoota qulqulluun jabeessa gootonni seenaa darbanii dhaamsi dhalootaa qabanii mirga falmachuu lammii koo cimaa baraadhaa jedhanii kan Muhammadaaru barata barsiisa Qorannoo kaliibu rakkina hawaasaa beekumsaan ijaare kan lammii jijjiiru Itaatiyeeffannoo barnoota qulqulluu Itaatiyeeffannoo barnoota qulqulluu yaa barsiisa boca keeninsa lammii fi biyyi kee hundarraa guddaadha biyyaa fi manaan kee bu'aadhanii madaalii dhamaatii dadhabee yaa barata yeroo kee qusadhuu ittiin fayyadamii dursii hoggaafadhu beekumsaan simii baradhu qoradhu tajaajili lammii dokummaa mancaasee lammiilee kan qaruu barnoota beekumsa sammuutii kan biyya ijaaru barnoota qaroomaan jiraachuuf barnoota madda beekumsaa fi barnoota barnoonni hundumaaf barnoota ibsaa jireenyaa fi barnoota. Bu'uurri utubaa biyyoomaa maatiin barattoota isinii milkeessuuf egeree dhaloota gumaacha guddaadha qabdanii barnootatti cimsaa ijoollee tumsaa jabeessaa hirmaannaa lammii biyyaa fi addunyaaf tolu barnoota qulqulluu ijaarra uumama dacheerraa sirnaan qoratanii kan dhuunkumaachanii kalaqa isaanii kan of waamsisanii addunyaa gubbaatti iccitiin milkaa'u bu'aa barnootaati iccitiin milkaa'u bu'aa barnootaati yaa barsiisa beekumsa arjoomtee kan qartu sammuu bu'aan barataadha siinii kan ibsamu gumaachi kee yoomillee hin dagatamu yaa barata abbaan biyyaa boruu dirqama qabda biyyaa fi addunyaa jijjiiruuf barata gumaacha guddaatu boruu seeggata gumaacha guddaatu boruu seeggata. Baradhaa. Furtuu guddinaa bu'uura jijjiiramaa barnoota.
biyya ijaara barnootatti cimaa. Filannoon cimaan barnoota haaromsa jaadamuusisa imaana gootota kaleessa barnoota qulqulluun jabeessa gootonni seenaa darbanii. Maqaan koo Barataa Riyaad Shikshaa Miiliin jedhama. Kaniin baradhu mana barumsa sadarkaa lammaffaa aanaa Fadis magaalaa Bokkoo Fedhi School kutaa 10ffaa aan baradha. Amma guyyaa irraan tanaa kana guyyaa cufaa mana barumsaati irra guyyaa irraa gammachuu guddaan natti dhagahama. Maaliif laffaatii xiyya guddaa waan inni itti lafee as ga'eef gammachuu guddaan natti dhagahama. Fiduu dandeessuun laffaatu malee bilaash akkanumatti hin dhufu jechuudha. Maaliif laffaatii kana halkanii guyyaa qoonnee osoo dadhabne hin jenne ifanne hin jenne qoonneeti akkasitti laffaatii kana guutuuf gammachuu guddaan natti dhagahama laffaatii kiyya kana arguudhaaf. Sanbiraan gara fuuldura kiyyattis kana caalaa fooyyeessee qabxii guddaa fooyyeessee fiduudhaaf iskoolaarshiippii saqalee deemuuf abdii guddaan qaba. Saniin biratti ammoo karaa fuulduratti dooktara guddaa tokko ta'uudha. Kaambaasa guddaa tokko keessatti ajajaa guddaa tokko ta'uudhaan akka kaayyoo kiyyaatti rabbiin kaayyoo kiyya bakkaan naaf haa ga'uun jaa. Sanbiraan ammoo barattoota akka kiyyaatiif dhaamsiin an qabu hin deddeeminaa taa'aa qooddaadhaan jaan. Ammaasis yommuu qoottan nama taa'ee isin rabbashu wajjin hin qootinaa. Yeruma takkaa nama isin rabbashu bira taa'isanii hin qootinaan jaanan. Nama itti ifamantan nama haasoo jettan nama isinirra caalu sanbira taa'atii qooddaadhaan jaanan akka mataayyatti akkasii yoo qoottan karaa gabaabduudhaan kaayyootii san bakkaan gaachuu ni dandeessanii jedhan. Lammiilee kan garuu barnoota beekumsa. Kan kiyya Juunii Daddafoo Gooseen jedhama. Kan hin baradhu mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Bokkoo aanaa Fadis keessatti baradha. Kutaan kiyya 10ffaa baadha. Kan hin bee akka kutaa 4 tokkoffaan bee akka kutaa 9 hanga 12tti immoo sadaffaan bee gammachuu guddaatu natti dhagahama. Sadarkaa kana ga'uudhaaf immoo baay'ee qoodee halkanii fi guyyaas halkanis qoodee shubiis ka'aatii fi halkan turiin isaanii qooda ture. Sadarkaa kana ga'uudhaaf baay'een gammadee ammas barattoota akka kiyyaa kana jiraniif wanti ni dhaamu akka sirriitti qootanii fi yeroo qootanis wanta qoochuu deeman san akka gadi qabanii qootanii dhaamaa fi ammas barattoota isaan wajji qootan kanaas barattoota ciccimoo jedhanii itti amanan wajji qoochuu akka qabanii fi yeroo qootanii fixanitti gaafii akka wal gaafatanii dhaamaa barbaachisaadha. Kitaabota garaagaraa dubbisuunis baay'ee barbaachisaadha. Gammachuu guddaatu natti dhagahama. Gara fuuldura barbaadu doktariidha. Meedisinii baradhee doktara guddaa ta'uun barbaada akka addunyaatti jechuudha. Uumama dacheerraa sirnaan qoratanii. Guyyaan har'aa kun guyyaa firii keessa walii qabdanii ganama dargaan gurguddoon isinii dabraa turre hoogganummaa bulchiinsa aanaatii fi itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa irraa barattoonni keenya guyyaan har'aa kun kan dabranis ta'ee yoo jiraate barataan obsaan dandeettii isaa cimsachaa kan dabre immoo osoo hin dagatin barnoota isaa dubbisaa barataan barataadha kan jedhamu yoo kitaaba hojjette bahuu baatee dheecha barataan kitaaba hojjette bahuu hin qabu. Hojii ganna kana keessa hojjechuu qabdan keessaa tokkoffaan hojii ganna kana hojjechuu qabdan keessaa tokkoffaan dubbisuudha. Maatii keessan deeggaruudha jecha lammiidhaaf kajuusan maatii harka qalleeyyii maatii garaagaraa guddaan isin godhuu qabdan komaan isin hin jeekitee asii gad deemtan dubbisuu maatii gargaaruu biqiltuu ishaaraa magariisaa yoo xiqqaate barataan kun hundi ganda keessan keessatti biqiltuu 50 yoo xiqqaate 10 dhaaba 50 isinitti hin godhu. Biqiltuu 10 amma har'a silaa ashaaraa magariisaa dhaabnee ture immoo yoo dandeessan guyyaa fayyatan asitti deebitanii biqiltuu as dhaabuu dandeessanii mana keessanittis bakka galtanii dhaabuu dandeessan jechuudha.